Rabbi jaalatu isiin hin jibbiti. Achirratti dhorgu jihaada isiiti. Wanni isin jaalattu karaa sheeyxaanaati. Sheeyxaanni didaadha karaa keetichaati. اغفر لنا ولوالدينا. الله الله رب العالمين. اغفر لنا ولوالدينا، واغفر لنا والدينا، واغفر لنا ولوالدينا. من نفس شيطان ديدي موتي ibiddaati. Manni isaa jannata laala qur'aanatti. Juzii amma keessaa suuraa nazi'aati. Ayata 39 gubbarratti. Amma hin deebi'aa dubbii duraatitti. Jihaada caalchise tolinna jaraati. Walayya ziyaaraan waan sanii gadiiti. Yaa obboleessa koo, as kala aynatti dubbii dhageeffadhu gurraa fi qalbitti. Namitti jedhee dallanuu haadhatti. Qopheeffate boota azaba keessatti. Yaa Rabbi, nu baasii wanna wallaalatti. Waan hojii fi dubbii mazgabame nutti. Waan gizee kolfaatiif, waan gizee haadhatti. Kan jidduu jaraatiif, kan jidduu kan keeti. Kan jidduu kennaatiif, kan jidduu kan keeti. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirra jirtu obboleeyyan kiyyaa hundumaan keessanuu kan toora kanaan na hordofaa jirtan, kan guutuu addunyaa keessa jirtan, bahaadhiha, kaabaa, kibbaa, hunduma keessanuu bakka jirtanitti nagaan koo isin naaf haadha qabu jechaa, inshaallah har'a gorsa akkaan qaalii fi ulfaataa ta'e qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira, kan dubartii islaamaa akkaan fayyadu, jireenya isii keessatti dubartii islaamaatiif kan akkaan faayidaa qabu. Dubartii islaamaa jechuun amantii isii qabattee, rabbii isii waa hunda caalchifattee, diin siitiin bobbaatee, diin siitiin gallaan abbaa fedhe caaltiin, namni tokkolleen keessitti kalaa'uu keessi dhiyaatu hin jiru jechuudha. Akkasuma yoo amantii tanarraa baddee, karan taanetti kuftee, bakka hin taane mul'attee, bakka hin taane awwaattee, akkasumatti hongoytuu fi kasaartuu namaa taati. Akkuma yoo hojii badduu hojjettu kasaartuu, waan toltu yoo hojjettee abbaa fedhe irra caalti. Gaaf tokko gurbaan tokko haadha manaatii wajjin, haadha mana isaatii wajjin walitti aaranii, "Yoon sin hongeysine na agartaa," jeen haadha mana isaatiin. Itti kofalteeti aara tokko maletti, "Wallaahi na hongeysuu hin dandeeysu," jetteen. "Inuma na hongeysuu hin dandeeysu," jetteen. "Ajab, siin hongeysaan jeeni, akkamin na hongeysuu hin dandeeysu?" jettee aara tokko malee deebisaa kana naa deebifti jee gaafate. "Akkamittiin si hongeysuu hin dandeenye? Siin hongeysaa akkam?" jeen. "Hayyee, akkamin na hongeysita? Nan hongeysitu jennaan akkamittiin sin hongeysinati naami?" jeen. Hoggaa kana waan jetteen, "Milkiin tiyya imaana kiyya keessa jirti," jetteen. "Faaya naa bitte narraa fudhachuu, na hiitee jaarsa dhabduu na gootee na gallakkisuu, na ariitee na tumuu, na sokkisiiftee mana na baasuu, kana keessa milkiin tiyya hin jirtu," jetteen. Inni itti beeku akkasi milkii isiidha waan dur isii bite irraa fudhachuu fi if bira ari'ee kophaa baasuu fi mana isaa irraa baasee warra isaanii galchuu, tumee isii tana boochisuu, tana hongoo isiidhaaf beeka. "Tanaaf siin hongeessa jaan hunarra qabami. Wallaahi na hongeessuu hin dandeessu," jetteen. "Hayyee, kamittiin hin dandeenye?" jennaan, "Wanni ati na hongeessuu hin dandeenyeef faaya na uwwifte narraa fudhachuu fi mana na baasuu fi na tumtee bilbila addaan nu baasee milkiin tiyya bakka tana hin jirtu," jetteen. "Eessa jirti?" jennaan, "Milkiin tiyya imaana kiyya keessa jirti," jetteen. "Imaanni kiyya galmii isaa qalbii tiyya keessa. Qalbii tiyya namni aangootti qabu yoo rabbii tokkicha taate malee hin jiru. Kanaafuu na hongeessuu hin dandeessu," jeen. "Maasha Allah, waan ajaa'ibaati," jee. Jaarsi gammadee dubbii isii tana dinqisiifatee, dhuguma gaa hongeessuus hin danda'u, akka duraan yaade sanillee ofirraa dhiise jechuudha. Namni imaana yoo qabaate, imaana qabaannaan waan hunda caalaa qabeenya qaba. Rakkoo takka illee hin qabu. Waan hongoodhaa fi kasaaraa, rakkoo fi gadadoo waan jaan takka illee hin qabu jechuudha. Kanaaf dubartiin islaamaa rabbii isiitti amantee imaana isii qabaannaan, qaalii rabbii isii gootee, rabbii isiitiif hoogganamnaan abbaa fedherra caalti jechuudha. Intaloo takkaatu osoo deemtuu mucucaattee kuftee, yeroo kuftuu harkisii kun cabe. Qubni cabnaan ni kofalte. Kofaltee, kofaltee, kofaltee osoo didde. "Sa qubaas si cabe, maaliif kofaltaa?" jee namni tokko kabira jiru. "Yaa subhaanallah, yaa maaluma na yaadachiifta atteenati? Maaluma na yaadachiifta? Laalaa tana taati mee ilaalattee jirta. Akka qubni si cabe maaliif iyya tanaan jettu tana? Imaanaan an qalbii tiyya keessaa qabuutu rabbi irratti kan sabbaru na godhe." Mi'aan sabriidhaa laalaa quba kiyya tana cabe na irraanfachiifte. Ati eessaa dhuftee waan akkana na yaadachiifte jetteen. Yaa waylak, maal waan akkana na yaadachiifta? Iimaana nan qabuutu rabbi irratti obsuu naa kannee, obsini rabbii kiyya irratti obsuu laalaan qubni kiyya na cabee narraa cituu tana na irraanfachiise, maal na yaadachiifta jetteen. Namni yoo iimaana qabaate wanta akka illee rakkoon qabu, wanti takka illee nuta nama dhagahamtu isatti hin dhagahamtu jechuudha. Akkana dubartoonni keenya ibaadaa rabbii keessatti, diin rabbii barachuu keessatti, qaalii rabbii isaanii godhuu keessatti, munkara irraa fagaachuu keessatti, gara rabbii dhiyaachuu keessatti, sharrii irraa fagaatanii kheyrii hojjechuu keessatti wal dorgomuudha qaban, gara rabbii isaanii akkaan dhiyaachuudha qaban. Arra waan dubartii warra ibiddaati, dubartiin akkana akkas abaaramtu kana isinitti himu inshaallah. Waan isin fayyadu qofaan isin hima. Jajjabaachuu qabdan, kheyrii hojjannaan abbaa fedhe caaltan, waan dhiirti harkattu sawaba irraa ni harkattan. Akkuma sharrii yoo dhiirti hojjatte dilii harkattu, isinilleen sharrii hojjettan dilii harkattan, yoo ammoo toltu hojjettan akkuma dhiirti harkattu isinilleen kheyrii harkattan jechuudha. Kanaaf kheyrii keessatti dhiira haa ta'u dubartii haa ta'u hundummaan keenyaa yoo wal dorgomne kheyrii yoo hojjenne rabbii keenya irraa ni milkooyna. Dhiirtii yoo hojjette sawaaba akkaan harkatti, dubartiin harkattu wanni ijuun jirtu. Dhiirtii yoo hojjette kheyrii waan feetellee hojjechuu dandeessi, dubartiin hin hojjetin wanni ijuu takka illee hin jirtu. Kheyrii irraa waan dhiirtii hojjettu hundaa'uu hanga rabbii si laaffisetti waan dandeeysen dubartiilleen gara rabbii siidhaa dhiyaachuu ni qabdi. Akkan inshaallah waan takka takka waan akkaan dubartoota keenyaa jiruu isaanii keessa fayyadu, waan hayaata isaanii fuuldura isaaniitiif isaan fayyadu inshaallahu ta'ala akka asii gadii kanatti waliin laalla. Izaa kunti mu'mina, obboleettii islaamaa rabbii keetitti amantee iimaana kee qabattee mana kee keessa yoo teessee mana keetii baatee ollaa kee dheeytee nama hamachuun maletti, nama dileessuun maletti, ifiifillee dilii waraabbachuun maletti, gurraan haa ta'u ijaan haa ta'u arra gaafa narra dawwalan, afwan, gaafa nama akkasii taatee mana kee qabattee nama hundarraahuu fagaachuu hoggaa jennu namarraa fagaattee kophaa jiraachuu osoo hin taane nama wajjin jiraachaa haala gaariidhaan, ammoo iddoo nama tokko tokko gizee bira dheeytanii jiraami kana uumamachuu fi kaan hasaasa'uu fi taan san san waan akkasii irraa fagaattee yoo mana kee teessee akka jihaada irra jirtu hubachuudha qabda. Walaki thawaabu mudaacafin ala amalik, dalagaa ta'e ta kheyrii ta dalaydu irratti sawaabni dacha dachaadhaan akkasii katabamu beeki. Waan munkara irraa fagaattee nama hamachuu fi nama basaasuu, nama madeessuu fi arrabsuu waan kana kana irraa fagaattee mana kee keessa teessee haqa mana keetii, haqa abbaa manaa, haqa ilmaan keessirraa qaban kana, haqa rabbiin keessirraa qabu guutee ka dhaabbattu taanaan akka nama jihaada irra jiruutti rabbiin akkasii katabu, tana hubadhuu jaa. Akkana afwan obboleeyyan koomee bilbilaan nu cinqaa jira. Obboleeytii tiyya, ihrisii alaa adaa'i salawaati fi waqtihaa waffaqakillah. Salaata yeroodhaan salaatuu irratti akkaan bololi. Ammaa isin biraa naannoo garii garii salaanni gahee jira, salaata keessa yeroon salaatuu irratti bolola. Akkasumatti sharrii irraa fagaachuu keessatti hedduu sharrii akka leenca yookaan waraabessa dheessitu caalaa bakka munkaraatii fi sharriidha akkaan dheessi. Akkaan rabbii keetiif qaqqabi, akkaan uumama rabbii keetii kana gallallaali. Akkasumatti irraan fiif irraa lakkisi. Addunyaa tanarra maaliif hin dhufee, maaliif hin asirra jiraadha, eegaan jiraadhe hoo karamiin deemu taa'a waan jiru hedduu yaadadhu, hedduu yaadadhu. Annaki mas'uulatun anis salaati yawma alqiyaama, waa hunda duraa salaata keetirraa gaafatamu ta'e obboleettii tiyya. فإن صلحت صلح عملك كله، يو سلاني خيسيف تولتي دلغان تي هندنو تولتي ما شاء الله، وإن فسدت فسد سائر العمل، يو سلاني خي خبدو تاتي دلغان تي تلين غرين أچو مجلس سنتي ولين بدن. اغتنمي أربعا، عفوا obboleettii tiyya, waa afur booji'adhu osoo afur sitti hin dhufneen duratti. Hayaataki qabla mamaatik, jiruu tee osoo duuti sitti hin dhufneen duratti, dargaggummaa tee tana osoo dulloomtee totorraatee namni harka qabee ayyo guddoo jee manaa gas hin baafneen duratti. Dargaggummaa tee tana har'a fiiddu ni baata, dheeysitu ni baata, ariitu ni qabda. Osoo dheeysitee ba'uu dandeessu, osoo ariitee waa qabuu dandeessu, jiruu tee tanarraa waa ol kaayyadhuuf na tee tanan. Qabeenya qabdu kana osoo miskiinummaan sitti hin dhufneen duratti rabbii kee biratti waa hin jaarradhu. Akkasuma boqonnaa irra qabdu kana osoo shaakalli adda addaa sitti hin dhufneen duratti boqonnaa kee kanarraa fayyadamii gara rabbii keetii dhiyaadhuu siin jaa. Gara rabbii keetii dhiyaadhu osoo boqonnaa kana dhabdee hin shaakalamneen duratti. Akkana afwan. Yeroo boqonnaa tanaa nama qabuutu hin beeyne malee kadhabe gaafattu qaceello siima. Warra du'ee akhiraa jiru gaafattee mee maalitti hajamta yoo jetteen, guyyuma tokko ol deebinee rakaa lama osoo rabbii keenyaa salaanne, guyyuma tokko ol deebinee qarshii takka osoo sadaganne, guyyuma tokko ol deebinee hulaa khayrii takka osoo hojjechuu dandeenye, kana wanni isaan sii deebisan. Ati garuu har'a boqonna qabda, jiruurra jirta, rahaadha qabda, qabeenya qabda, dargaggummaa humna qabda. Waan kana keessatti dagamuu hin qabnu. Isbirii, yoo rakkoon takka takka ibaadaa irra akkasi dhuftu taate, obboleettii tiyya, obsa qabaachuun sirratti haa jiraattu. Obsa hoggaa ja'an waa sadii keessatti: musiibaa yoo si buute, musiibaa si buutu san irra sabbartee, rabbii kiyyaa na fidee isaatu narraa fuudhettee rabbii keetii irratti obsuudha. Yoo lubbuun tee sharrii takka takka hojjechuu kasi kaaftu taate, irraa if qabdee sharrii san irraa obsuudha. Akkasuma waajiba rabbii irratti obsuudha. Yeroo silaa lubbuun hirriibaa kaatee salaatuu hin feene faa kaatee salaatuudha. Yeroo takka takka kan lubbuun ibaadaa rabbii tana godhuu hin feene, yeroo wanni feete haa jiraattu, rabbii keetiif kaatee utuma isiin jibbitu ibaadaa rabbii keetii godhuudha. Walaa tatahaawanii wata akkana وصابري واحتسبي الأجر والثواب من الله عز وجل. وان سدفون دخيستو صبري من دار ربي خيت الرتي سابدو. akkami balaan akkana buuti, akkamittiin akkana ta'a, akkamittiin akkas ta'a waan jiru firii takka illee sitti hin dhagayamin. Jajjabaadhu ibaadaa rabbii keetii irratti. احرصي وفقك الله على أداء السنن الرواتب. Sunnaa salaata waajibaa jala deemtu hundaa'uu saammachuu irratti, obboleettii tiyya, akkaan bololi. Sunnaa salaata waajibaa jala deemtu, salaata zuurii dura, salaata zuurii booda, salaata asrii dura boodan jirtu, magriiba dura yoo rabbi si dhaqqabsiise, magriiba booda, akkasumas ishaayii duraa fi booda, subii dura keeysaa'u akkaan sunnaa rakaa lamaan subii duraa san akkaan saammadhu. Addunyaa fi waan addunyaa keessa jiru hundarraahuu caalti waan ta'eef. فهي لا تأخذ منك وقتا كثيرا. سنة صلاة يرو يدوس الرحم فرأتو دقيقة متكلم هنگس مونة صلاة. واحتسب الأجر من الله عز وجل. ركا لمن سن ربي خيتي رابدو من دا ربي خيتي رتي سابدو. ركا لمن سن قيستي وان قدو هجتين ربي خيتي راتي ملكاه تو ملام. قومي ركعتين قبل صلاة الفجر اترفيهم، وركعتين ثم ركعتين قبل صلاة الظهر، وبعدها كذلك ركعتين. خيساو وكار ركع لمن سبي درا رتي فدو. أكسمتي أسري درا زوري درا ركع لما بودل كسمتي لما صلاة نديسان. خنا اللي سامدو سينجا، خنا اللي سامدو. صلي النوافل، صلي النوافل الكثير الكثير. هدوميسي هدوميسي سنة كجلو صلاة هلا في سنة كله. وأقله ثلاث ركعات قبل منامك. أخيساه osoo hin rafneen duratti halkan irraa rakaa sadimee yoo irra xiqqeessinee kalaallu taate, rakuma sadi rabbii keetiif salaatii rafi. Rakaa sadi rabbii keetiif salaatii rafi, witirii. ثم ركعة واحدة. ركعة لما صلاتي سنة ركعة لما صلاتي، ركعة tokko boodarraan salaatee rakaa sadii witirii goote. Wutiruu gabroota rabbii witirii godhaan hun nabiin keenya صلى الله عليه وسلم: إن الله وتر يحب الوتر. Rabbiin qarii tokko qariidha jaalata waan ta'eef, isinilleen booddee salaata keeysanii qar godhaa rafaan hun jennu. واطلبي من الله عز وجل فيها كل ما ترجيه من الدنيا والآخرة. Waan dalaydu kana keeysatti mindaa rabbii keetirraa kajeeli. Amrii diinii fi duniyaa keeysatti illee sawaaba rabbii keetirraa kajeeli. Yoo salaatus rabbii keetiif salaati, yoo soomantu rabbii keetiif soomani, yoo gartee hajjitu rabbii keetiif hajji, yoo sadaqattu rabbii keetiif sadaqadhu. Hawaanaa godhu as keessa rabbii qofa jiitii rabbii kee qofa kajeeli. Mindaa nama tokko irra hin barbaadin, nama tokko irraa haana himanii hin barbaadin, nama tokko irra galata hin barbaadin. Akkana rabbii keetiif sunnaa heddommeeysi. Irra caaltu wanni gabrichi rabbi ittiin dhiyaatu waajiba rabbiitii keeysaa waajiba akkaan jabeeysi. Eega waajiba jabeeysite booda sunnaan gara rabbii keetii dhiyaadhu, obboleeytii tiyya. لا تنس صلاة الضحى. صلاة الضحى illee hin irraanfatin, obboleeytii too. فإنها فضيلة. Akkaan caalamee qabdi salaanni duhaadha siif, waan sharafa akkaan qabuudha. Akkasuma salaanni halkaniilleen sharafa ilma namaa, sharafni ilma namaa bakkitti jiru salaata halkanii keeysatti. Kanaaf salaata halkaniillee salaati, salaata duhaallee salaati, darajaa gurguddoodha siif qaba. وفي وسعك أن تصلي من ركعتين إلى ما شاء الله. Yoo rabbiin si laaffise rakaa lamarraa kaaftee hanga rabbiin si laaffise salaatu dandeeysa. احرصي على الأذكار المأثورة. Zikrii zikroowwan zikrii adda addaa jira tan filamtuu taate, tan akkaan sawaaba gurguddaa qabdu, yoo jettu arraba keetirratti akkaan xiqqaattu taafallattu, walaakin sawaaba akkaan guddaadha tan qabdu zikrii hedduudhaa jira. Zikrii kadiisan hundaahuu baay'isi, tan nabii keenya irraa sabattee. في كل وقت, yeroo hunda keeysattuu. Tan godhuun isiidhaa jirtu zikroowwan san baay'ise. وكذلك يا أختاه اكثر الدعاء، ربي خي خدا بايسي أكا ربي خي خددو، واللجوء إلى الله كلما ضاق بك الأمر. يرو أمرين تكسي ججباتين، كلما ضاق بك الأمر يرو أمرين تكسي ججباتين، يرو أني تكسي تلفاتين خسر خاص وانسر ربي خيتي يا ربي خي قدافي قدو تنخيس أنا باسجي قر ربي خيتي أركول قبي. ربي سبحانه وتعالى وعدا نفسيف قليجرا حركتي والقبدي أركا خيسان أكا دوا قدين ديبني وعدا سيف قليجرا. أمري جباتي هندافو huccuu ofirra cirtee mallaa ibtumtee iyyitee gadditee bohuu caalaa gara rabbii keetii harka kee ol qabii rabbii keetii booyi obboleettii tiyya rabbii keetii irraa ni malkooyta. اهرسي جارك الله فيك بارك الله فيك على الصيام لتنال الأجر والموهبة من الله، وطهري نفسك من الذنوب وابتعدي عن الصيام والمحرم على وابتعدي عن الصيام المحرم. هكذا obboleettiitoo rabbiin si haa gattamsiisu haqa. Wanni ati godhuu qabdu soomana sunnaadha, soomana irratti akkaan jabaadhu eega waajibaatiin. Wanni durarra jabeessitee gara rabbii keetii dhiyaattu waajiba. Eega waajiba rabbii keetiif gaggeessite booda akka mindaa guddaa rabbii keetirraa argattuuf soomana isniinaa fi khamisa akkasumatti ayyaamul biid baatiirraa guyyaa 13, 14, 15 guyyaa sadeen kana kan soomamu akkaan soomanuu irra jabaadhu. Diliitee hundaa'u rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababa kanaaf si dhiisuutu mala. Namni amatarraa guyyaa ayyaamul biid isniinaa fi khamisaas guyyaa dalagaan namaa samii itti baatu akkaan bareedaadha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ni jaalatan soomana guyyaa lamaan kanaanis ni soomanan. Guyyaa isniinaa fi khamisaa soomane obboleettii tiyya. Akkasumas guyyaa ayyaamul biid guyyaa baatiirraa guyyaa 13, guyyaa 14, guyyaa 15 guyyaa sadeen kana baatiirraa soomanuu ni dandeessa. Namni guyyaa sadeen kana soomanu jan guyyaan tokko guyyaa 10 siizaawama, guyyaan tokkos guyyaa 10, guyyaan tokkos guyyaa 10 akka nama baatii guutuu soomaneeti. Soomana dabarerraa kaaftee hanga soomana dhufuu gaafa soomante akka nama amata guutuu soomaneetti rabbiin siif lakkaawa. Amanni baatii 12 waan ta'eef baatii 12 keessatti ati guyyaa 3 soomanta, guyyaan sadeen baay'ee takka siizaabama. Guyyaa sadeen kana sababa soomanuu keetiitiin akka nama amata guutuu soomaneetti rabbiin sababa siif qaba. Kanaaf soomana kana hin dagatin, lubbuu tee qulqulleessi, waan najisa hundarraa fagaadhu, soomana si dileessurraa illee fagaadhu. Soomanawwan shari'aa islaamaa keessa hin jirre soomanoota akkasii irraa fagaadhu, irraa fagaadhu inshaallah. Soomanni shari'aa islaamaa keessa hin jirre kanama dileessu akkami waan jiru guyyaa biraa qabannee dhufne rabbii keenyaan taate irraa wal sirreeffannee irraa wal fageeffachuudhaaf. اهرسي على أداء واجباتك على أكمل وجه فإنك مسؤولة عنها. obboleettii tiyya keessaa waan rabbiin dirqama sirra godhe akkaataa inni dirqama sirra godhetti dalaguudhaaf akkaan carraaqe halkan haa ta'u guyyaa haa ta'u yeroo mara keessattu jechuudha. Karaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waajiba sirra godheen gaggeessi, irraa gaafatamuudhaaf teessa waan rabbiin waajiba sirra godhe. Salaata kee salaati kan waajiba sunnaa yoo dandeessetti dabaladhu kuma si olii jenne. Soomana kee waajiba akkaan fardeessi, yoo uzuriin si dhuftee furte qadaa kafali akkaan rabbiin kee subhaanahu wa ta'aalaa sirraa jaalata. Waajiba isaa kana keessa yoo kalaaftu taate sunnaan daleeyyu takka illee nu galma siif hin geessu. Wanni dura firraa galchuu qaban deeyinii rabbiiti. Deeyiniin rabbii maali yoo ta'e uummanni dirqama nurra godhe tana tun deeyinii rabbii nurraa qabuudha. Deeyiniin rabbii nurraa qabu dirqama isaa kana. Dirqama isaa kana yoo raawwanne deeyinii rabbii firraa kafallee jirra. Achi booda sunnaa feenatti dabalachuu dandeenya. Akkana salaanni tokkollee qadaa sitti hin tahin, hijaabni qaama keetirraa hin bu'in, akka dhalaa warra dhiyaa, akka dubartoota warra dhiyaa, akka dubartoota warra garbii surree uffachuu fi shamisa ittiin taane uffachuu, dhiira fakkaachuu fi warra ummata kaanii fakkaachuu. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum jan Muhammad ibn Abdallah alayhi afdalu salaati wa azka tasliim. Kanaaf isaanii fakkaachuu irraa hanga dandeessetti lubbuu tee fageessi. Addii waajibaatak obboleettii tiyyaa waajiba kee gaggeeffadhu. Na akkasin addii waajibaatiki nahu waalidayki wa zawjik. Dirqama rabbiin sirra kaa'ee haadha abbaa keetii toluu keessatti haqa isaanii guuttee ittiin dhaabbachuu keessatti dalagi. Haqa haadha abbaa keessatti hin talisoomin. Haadha abbaa keetiif hanga dandeessetti toliif. Haadha abbaa kee waan dandeessuun bira dhaabbadhu. Hamtuu isaanii hanga dandeessetti irraa achi dhiibi. Yoo isaan karaan taane irra jiraatan gorsii karaa diinii deebisi. Yoo ifii karaa irra jiraachuu baattee gorsa isaanii fudhadhu karaa deebi. Waan isaan sirra barbaadan rabbiin si dandeessifnaan kannii fi haqa isaanii irraa guuti. Bakka isaan irraa si'amanii awwaadhu, bakka isaan irraa seeran irraa fagaadhu. Bakki san bakka khayrii siif hin qabne taanaan yoo ibaaduma rabbii dhiisiin jechuu baatan haadha abbaa kee qaalii godhuun rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haqa isaanii fitti aansee haqa isaanii dubbata. Eega waajiba rabbii guuttee haqa isaatiin dhaabbattee haqa haadha abbaa keetii illee eeggadhu. Akkasumatti haqa abbaa mana keetii, haqa ilmaan keetii, haqa mana keetii kana hundaafuu guutii dhaabbadhuun. Qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiin keeysan akkana jaa, nagaa rahmanni rabbii isa irratti haa jiraatu: kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyya. Hundi keeysanuu tiisiteedha, waan tiisitan irraa gaafatamuudha teeysan hoggaajuu. Dubartiin mana isii keessa tiisiteedha, waan tiisitu irraa gaafatamti. Ilmaan isii kana diiniin guddifte moo hin guddifne? Haqa abbaa manaa guutte moo hin guunne? Qabeenya isaa tiisite moo hin tiisine? Kabajaa isaa eeydeef moo hin eeyneef? Naamusa isaa, waan kana hundaa'uu tiisiteedha, irraa gaafatamuuf teessii jaa. Hadiisni ka Bukaarii Muslimi. Akkana ihrisii alal musta ala tasattur satarakillaahu bil iimaan. Obboleettii tiyya, akkuma as dura dubbannee turre, hijaaba kee uffachuu irratti akkaan bololi, akkaan akkaan hijaaba kee uffachuu irra bololi. Yeroo takka illee hiriirtee nabiyyaa rifeensa kee hin arkin, maleekaan rabbii rifeensa kee sirra gartee sin abaarin. Rabbiin rifeensa kee sii qullaa deemtuu ka'u, sii duwwaa deemtuu alatti mul'attee dhiirta nabiyyaa si agartee si akka hin taane taatu, akka iji rabbii keetii gubbaa gas hin mil'anne. Rabbii kee akkaan tiifadhu. Nama wajji jiraattuu, kophaa jiraattuu, balloo keessa jiraattuu, rakkoo keessa jiraattuu, gammachuu keessa jiraattuu, gadda keessa jiraattuu, rabbiin imaanaan si haa tiisu. Dubo namni imaana qabu hamtuu takka irraa illee ni tiifama. عند خروجك من منزلك وقاطعي كل إباءة جديدة. تخرج المرأة من عفتها وحجابها، ومن اتقى الله أعانه. Yeroo mana keetii irraa gabbaatu, osoo hin baaneen duratti akkamitti akka karaa deemuu qabdu, akkamitti akka bahuu qabdu karoorfadhu. Manaa bahe maaliif akka baatuu fi yeroo baatu maal godhuuf akka baatuu fi akkamitti akka baatu, akkamitti akka deemtuu fi eessatti akka deemtu murteeffadhu. Osoo haajaan teessan manaas hin baafne, dirqama rabbiin sirra kaaye kana haajaa teessan caalchisi ilaale. Qaceellottis tolfadhu, sattaradhu, uffadhu, akka feetetti, akka shari'aan teessirraa feetetti tolfadhu. Mana keetirraa bahi hijaaba lafa darbitee deemuudhaan maletti. Hijaaba kee uffachuu irratti rabbiin kee subhaana wa ta'ala si gargaara yoo ati sodaatte. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. لا تلبس القصير والضيق، وابتعدي عن التشبه بالرجال والنساء الكفار، ولا تفسخ الحياء. Akkana obboleettii tiyya, uffadhu hijaaba babal'aa. Hijaaba qaqallaa qaama si maxxanu irraa fagaadhu. Hijaaba rakkoo qabu irraa fagaadhu. Hijaaba babal'aa, akkasumas furdaa, akkasumas kan qaama keetirraa bakka jechi mul'atu, akkasumas hirpha kee dho'isu uffadhu. Kan asirra sii muramu, hijaaba asitti oolu, kan mataa kee qofa sittaru, waan akkasii uffachuu irraa fagaadhu. Uffanni dubartiidhaa bal'aa, furdaa, lafa gagga'u ta'uudha qaba. Keessaahuu akkaan uffanni dubartiidhaaf jaalatama uffata gurraacha ka qaamni sii keessaan hin mul'annedha. Gurraacha hoggaannus uffata furdaa gurraacha qaamni namaa keessaan hin mul'anne, uffata akkasii uffachuu irratti obboleettii tiyyaa bololi. Dubartoota kaafiraa fakkaachuu fi dhiira fakkaachuu irraa fagaadhu. Qaanfii teefirraa lafa keeysee akka dhiiraa taate akka hin deemne siin jaadubo. إن الرسول صلى الله عليه وسلم، نبي كين نجا رحمن الرتي أجراته، أشد حياء من العذراء في خدرها، كما وأنك أيتها الأم مسؤولة عن بناتك عند خروجهن بالقصير. نبي كين صلى الله عليه وسلم dubartoota خاما كانوا سنتاني dubartoonni afmaanii beeytanii mijajjabaadha. Dubartoota dur hoggaa dhiiraa asiin as deemtu arke asiin dallee cabsee irraa maqusan, dubartoota hoggaa dhiirti karatti itti dhufte qaanfatee akkana dachii ilaalaa bira kutusan, kayokaahuu karaarraa akkana maqee caljeedha hanga dhiirti bira kuttuuchi maqee dhaabbatu san, dubartoota san irra nabii keenyaatu irra qaanfitti akkaan jabaadha. Nagaa rahmee rabbii irratti haa jiraatu. Dubartoonni amma qaanfii dhiisanii jiran tana isinin na daawwachuu jiran, dhageeffachuu jireenne, wanni wal sobnuuf hin jirtu. Obboleeyyan kiyya, karatti nu isinirraa maqu jira malee nurraa hin meeytan, nurraa hin meeytan. Hedduu dubartoota karaa yoo itti dhufte asiin si dhoyte si bira kutti. Amma numaa barree sodaa halaalatti irraa meeyna gizeedhaan osoo isaan nutti hin dhiyaanne. Yaa subhaanallah, duratti dubartii yoo dhiiraa gartee akkana rakkoo seente harka marattee kara dallee achi garagaltee dhiirarraa dhaabbatte, jogolatti fuula deeffattee hanga dhiirti bira dabartuu qaanfii keessa jechuun naa qaanfii keessa. Har'a ammoo yoo dhiiraa walitti dhufan beekaa kara isaa kanas jechaa deeman, ka karaan bal'aan jiru beekaa gama isaa kanas jaanii dhawanii bira kutan. Hin beeynan wallee riibaa kaasuu deemanii dhawanii bira kutan. Rabbiin akkas naman godhin. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dubartoota ammaa kanaa miti. Kadur ka akkasii gisee dhiiraa arke moggadde yuusan irraa isaa tokkaan qaanfata. Dubartoonni wanni qaanfii nabii keenya sallallahu alaihi wasallam ta dhiiraa ta dubartootaa fakkeeysaniif dubartoota tokkaan qaanfiidhaan beekama. Keessaa'u tan heerumin, keessaa'u shamarran warreen hin heerumin akkaan qaanfiidhaan beekaman. Kanaaf nabii keenya sallallahu alaihi wasallam dubartoota qalama isii keessa jirtu, intala qalama isii keessa jirtu, ta hin heerumin, tan dubrummaa qabdu, tan dhiira takkaan harkin, ta dhiira sodaattu, ta dhiira saalfattu, isiirra nabii keenyaatu sallallahu alaihi wasallam waan hamtuu dubbachuu, bakka hamtuu dhaabbachuu, waan hamtuu hojjechuu keessatti akkaan qaanfata nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf dubartoonni keenyallee wanni isaan irraa barbaachisu akkuma nabiin keenya qaanfii keessatti dubartii isaan irrallee haa qaanfatu isaaniif fakkeeffame kana waa xiqqollee taatu fakkeeffadhaa. Dubartoota keenya, qaanfii teessan ta dur ittiin beekamtan, tan nabiin keessan isiniin misaalaan godhaman san firraa lafa keessanii firraa mulqitanii akka hin deemne, uffata gaggabaabaa yoo uffattan, uffata hin taane yoo uffattan, waan kana hundaa'uu irraa gaafatamtan. Akkaan eeggachuutu isin barbaachisa. Ibtacidii an itta'attur inda khuruujiki min alman. Afwan, bilbila addaan nu baase. Yeroo makeetirraa baatee karaa deemtu waa facaafattee urgeeffattee waan urgaa'u dibachuu haa taatu, ammoo wanni nuti haraami beeknu shittoo qofa, ta dubartiin uffattee, ta dubartiin facaafattee karaan deemuu hin taane shittoo qofa beeknaami. Shittoo qofaame, obboleettiiwwan kiyya, waan silaa gartee urgaa'u, waan yeroo namni isin bira kutuu funyaan namaa kana seenee akka daalachi garagalee isin laalu gootu, waan akkasii uffachuu, waan akkasii facaafachuu hundarraa fagaachuutu isin barbaachisa. Shittoo qofaa miti, dibannaanis hedduu jira. Yoo dibattanii deemtan akka ajaa'ibaa fooleen isii dhageemtu, ta akka ajaa'ibaatti urgoytu, tan qalbii dhiiraa gara keessan deebiftee ija isaanii isin millachiiftu. Miskiinan dileeysina. Akkana yeroo keessaa manaa baatu akkaan waa facaafachuu fi waa urgeeffachuu, waan silaa urgaa'u dibachuu fi facaafachuu irraa fagaadhu. فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي محمد الرا ثبتee jira: أيما امرأة خرجت من بيتها متعطرة ومرت بالرجال لعنتها الملائكة. يا سبحان الله، dubartuma feete haa taatu, tan shittoo facaafattee mana isiirraa baatee yookaan waan urgaa'u dibattee mana isiirraa baatee, tan dhiiraa karatti irra dabartee qalbii dhiira sanii tabuttee, maleeykaan isii abaartii, abaarsa maleeykaatu irra jira jannabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Obboleettii tiyya, afwan, dhaamsi kun akkaan faayidaa sii qaba. Obboleettii tiyya, shittoo facaafattee manarraa yoo baatee deemtu maleeykaadhaatu si abaara. Akkasuma nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa biraatti dubartii feete haa taatu, tan shittoo facaafattee mana isiirraa baatee dhiirarra dabartee akka nama zinaa godhee laalamtii jan. Irraa fagaadhu. اتق الله وفقك الله. Obboleettii tiyya, rabbi si haa gaxxamsiisu. Haqa rabbii kee sodaadhu haa hunda keeysattuu. ورعاك فمن اتقى الله كفاه ووقاه. Namni yoo rabbii isaa sodaate, rabbiin hamtuu hundarraa isa tiisa, balaa hunda jalaa isa baasa. Kanaaf obboleeyyan kiyya, akkaan rabbii keen sodaadha. ابتعدي obboleettii tiyya، طهرك الله, rabbiin si haa qulqulleessuu. Waan hamtuu hundarraa hoo fagaadhu. عن سماع الأغاني. Obboleettii tiyya, afwan, bilbilaan abbu'aa jira. Obboleettii too, وابتعدي طهرك الله عن سماع الأغاني. Muuziqaa wallee dhageeffachuurraa akkaan lubbuu ta'e fageessi. Obboleettii too, keessaahu wallee dhageeffachuurraa akkaan lubbuu ta'e fageessi. Muuziqaa hin dhageeffatin. Ka jaalalaa haa ta'u, kan qabsoo haa ta'u, kan waa'ee haadha teetii faarsu haa ta'u, waa'ee abbaa keetii ka faarsu haa ta'u, muuziqaa aadaa naannoo teetii haa ta'u, ka aadaa bakka biraa haa ta'u, ka fedhe haa ta'u, ka biyya teetii haa ta'u, ka biyya biraa haa ta'u, waa'uma dibdib juu takka illee hin dhageeffatin. Obboleettii tiyya, ka gartee gurbaa kana faarsee faarsee asuma fidees bira kaayu, ka akkanaa, ka akkasii, ka akkasii jettee faarti isiilleen, ta muuziqaa baaftu, ka muuziqaa baasulleen isii dheertuu kanaa, magaallee kanaa, ta ija kuulaa, ta akkanaa, ta akkasii, ta akkasii fidee as bira kaaya. Hin dhageeffatin, waan akkanaa hin dhageeffatin. Waan akkasii dhageeffachuu irraa fagaadhu. Keessaahuu akkaan ilmaan keetiisi muuziqaa dhageeffachuu isaan irraa ilmaan kee fageessi. Aqlii ilmaan keetiitiin taphatin, sammuu ilmaan keetii muuziqaan hin jijjiirin, waan haraam irratti ilmaan kee dheengiyitee hin guddisin. Waan silaatuu irraa baqachuu qabdu ilmaan keetii gadhiiftee ilmaan keef duraa kasaarsiftee ifiifillee addunyaa akhiraa hin kasaarinii siin jedham. فإن عذابه شديد. Azaabni rabbii keenya akkaan jabaadha. Lubbuun teenya irra waan hin taane jaalattee, waan hin taane feetee yoo kan itti nu ajajju taate, إن النفس لأمارة بالسوء. Lubbuun silaa'uu hamtuun nama ajajji kuma jiruttu. Lubbuu teenya tana qaalii isii goonee muuziqaan jaalatti. Muuziqaan kun aadaa naannoo teenyaa calaqqisa. Muuziqaan tun aadaa Wallooti, aadaa Jimmaati, aadaa Arsiiti, aadaa Harargeeti, aadaa Shawaati, aadaa hin jiru. Wanni kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii, kun aadaa Booranaati, aadaa nam keenyaa miidhagsayanii hin jiru. Wanni kana irraa fagaachuun nu barbaachisa. Aadaa teenyaa mitii. Waan fedhe waa haasa'u nurraa yoo haasa'u taate, kun bar na faarsu jira, na dhage na waa'uma kiyya haasa'u jennee dhageeffachuun hin ta'u. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, waan rabbiin haraam nurra godhee Haraam haraami beeynee irraa fagaachuun, halaal halaali beeynee hojjechuun dirqama naaf isin irra jiruudha. Kanaaf shamarran keenya muuziqaa dhageeffachuu irraa akkaan fagaadha. Azaaba rabbii keessanii baadhachuu hin dandeessan. Walaa yajtami'u ghinaa'u wa qur'aanuun, bilbila tokko keessatti quraanaa fi muuziqaa wal cina wali qabattee hin deemmatiniin obboleettii tiyya. Atilleen akkasuma obboleessa kiyya. Hoggaan obboleettiiwwan kiyyaa itti dubbachuu jiru nu jammaa dhiiraalleen keessuma jirreef ilaaluudha qabna. Muuziqaadhaa fi quraana rabbii bilbila tokko keessatti memory takka keessa wali qabattee hin deemmatiniin. Akkuma ibiddaa fi bishaan bakka takka qorii takka keessa waliin hin teenye, muuziqaadhaa fi quraana rabbiilleen waa wal simatuu miti, wal himatan waan ta'eef quraana rabbii gubbatti muuziqaa caantee waliin bilbila tokko irratti memory takka irratti hin deeminiin. Hin deeminiin obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Manzuumaa dibbeellee irraa fagaadhu, waan takka waan sii gootu hin qabdu. Wahuma dibdibjuu irraa fagaadhu. Wahuma dibbee qabu hundaa'u irraa fagaadhu. Waan dibbee qabu, dibbeen kan hayyamamtu dubartoota qofaaf. Osoo muuziqaa hin tahin yeroo aruusni jiru dibbee dhawachuu dubartoonni ni danda'an. Dibbee dhawatanii taphatanii gartee akkasitti aruuza miidhagsanii galchuun humaan qabu dubartoota qofaaf. Anumaa fi akka kiyyaa kun keessa seennee hojii utaaluu baanne akkas. فالغناء من الشيطان والقرآن من الله. Wanni hubachuu qabdan obboleeyyan kiyya, memory takka irratti bilbila tokko irratti quraanaa fi muuziqaa waliin caantee deemuun hin ta'u jenneemi. Quraanni jecha rabbii ol ta'eeti سبحانه وتعالى, jecha rabbii tokkichaati quraanni. Muuziqaan ammoo jecha sheeyxaanaati. Kanaaf muuziqaan kan dhuftu sheeyxaana irraahi, quraanni kan dhufu rabbii tokkicha irraahi. Jecha sheeyxaanaatii fi jecha rabbii, hujii sheeyxaanaatii fi hujii rabbii bakka takkatti walitti fiduun hin dandeemu, kuma bishaanii fi ibiddii bakka takka walitti hin qabamne. Shamarran keenya waan akkanaa eeggadha. Akkasumatti ابتعدي أيتها المرأة الكرام, yaa obboleettii tiyya kabajamtuuf qaalii namaa, wanni ati irraa fagaachuu qabdu filimoolee adda addaa, filmiilee garaagaraa tan gartee dubartii islaamaatiif akkasuma nama islaamaatiif laaluun hin tolle, waan akkasii irraa fagaadhu. Obboleettii tiyya, irraa fagaadhu, waan akkasii, waan akkasii irraa fagaadhu. Keessaahuu fiidiyoolee baalagee baalagee takka takkaa jiraami, akkaan irraa fagaadhu. تذكري أختاه أننا في هذه الدنيا عابرون، فهي دار ممر وليست بدار مقر. Addunyaa tanarratti obboleettii tiyya, anas ta'e atis, wani rabbiin addunyaa tanarra nu fideef addunyaa tanarra yeroo gabaabduu qofaaf akka jiraannee waa gallallaalleetuma irra dabarruuf. Nuti keessummaadha, amma dura bakka itti aanu hin geenye. Kanaaf namni keessummaadha, namni biyya namaa keessa jiru, namni ganda namaa jiru, namni ganaa karaa dheeraa deemuudhaaf taa'u hedduu waan balleessu, harka isaatiin waan balleessu ifuu kara deemu jira. Biyya tanan beeku, biyyi tun biyya teenyaa miti bara. Obboleeyyan kiyya, biyyi tun biyya teenyaa miti. Biyyi teenya ganda jannataa saniin sheeyxaanaa hinaafee keessaa nu baase. Sheeyxaanaan nu hinaafee abbaa keenya achi keessaa baase malee gandi nuti itti uumamnee fi kan uumamneef ganda jannataa sanii sheeyxaanni hinaafee achi keessaa abbaa keenya rabbi khilaafsisee nu baase. Ganaadha ganda sanitti dacha'uudhaaf teenya. Namni ganda sanitti deebi'uudhaaf taa'u, Oromiyaa ta keessaa seereenii biyyaa baate tana, yaa rabbi Oromiyaa bilisoomsiitti na deebisi, yaa rabbi guyyaa tokko biyya teenya san bilisoomsiitti na galchi, biyya teenya san yaa rabbi akkas na godhi, akkas na godhi jennaami. Dhugaadha, biyya teenya irra dalannee ni jaalanna, hedduu jaalanna, walaakin biyyi san teenya namalee teenyaa miti bara. Haqiiqaayyoo ija gadiitiin gallaalle teenyaa miti. Obboleessa kiyya, obboleettii too, irraa deemuudhaaf teenya. Biyyi teenya ta jannataa saniin ganatti deemuudhaaf teenya. Namni tokko hanga fedhee turellee biyya fiitti deebi'a. Oromiyaallee itti dhalannee itti guddannee biyya teenya ni jaalanna. Gabrummaa irraa nu yaase malee irraa yaa'uun feenu. Kanaaf kan itti deebi'uu jaalannu osoo nu bilisoomte, إن شاء الله تعالى ittuma deebi'uudhaaf teenya, rabbiin nuuf bilisoomsa. Akkasuma ganda keenya ka jannataa sanillee, yaa rabbii keenya ganda san sheeyxaana hinaafee keessaa nu baase, ganda keenya kaasii wayyaaneetu dirqamaan dhiibee keessaa nu baase, ganda keenya koolii jannataatu hinaafee keessaa nu baase. Yaa سبحان الله, wallaahi numaan rakkate. Rabbi rahmata nuuf haa godhu. Achi olii sheeyxaanaan nu hinaafee gad nu facaasa, asii wayyaaneen nu hinaafee biyya teenya irraa nu facaasa. Bar rakkoo ajaa'ibaa keessa jirra. Asi silaa'u rakkanne, mee haa rakkannu, isiin tun silaa'u waa xiqqoo rabbi nurraa guutu. Asittis rakkannee irraa hamtuu. Yaa obboleeyyan kiyya, waan isin hin jiru, asittis rakkannee, gabroomnee, dhiitamnee, saamamnee, reebamnee, biyya namaa keessa kuulii taanee jiraanneetuma achittis gaafa jiruun teenya hammaatte kasaaraan teenya sanii duboo, kasaaraan teenya sanii. Asi biyya teenya irratti jiruu nagayaa dhabnee biyya teenya irraa baqannee biyya namaa keessa jiraachaa jirra. Biyya teenya tolii irraa illee baqannee asirra facaanee kan taane ta'aa jirra. Gaafa biyya teenya tanaas sarbamnee, saamamnee, reebamnee irraa biyya namaa keessa jiraannee, biyya teenya tachii olii saniis dhabnee, tanaas dhabnee, baqannee jiraannee sanis dhabnee, gaafa ibidda galle, wallaahi kasaaraan teenya guddoon gaafa sanii. Yaa shamarran keenya, biyya teenya tanarraa humna namaatiin dhiibamnee baafamne, achirraa sheeyxaanaan facaafamne, asit darbamne. Tanattis rabbi bilisummaan nu haa dachaasu, sanittis nagayaan kaatimaa teenya tolchee rabbi nu haa dachaasuu kadhadhaa. Qaceellotti du'aa rabbii keessanii baay'isa. Yaa obboleessoo, wallaahi nuti hedduu takka hedduu takka gaddaa fi gadadoon kara hundaan nurra wal qabdee jirti. Gandii Oromiyaa kunis ganda keenya, rabbi bilisummaan itti nu haa deebisu. Gandii jannataa sunis ganda keenya, kaatimaa tolchee rabbi itti nu haa deebisu. Bilisummaallee yeroo kadhannu, yaa rabbi biyya teenya bilisoomsi, nagaan nu galchennaami tanaas jechaatuma, yaa rabbi ganda keenya ka jannataa saniis sheexaana keessaa nu baasa. Nuti ichitti uumamne, ganda saniif dhufne, ganda san keessaahis hufnumaan dhiibamnee asii gaffacaafamne, sobamnee, shirri nurra dalagame. Wallaahi bakka iyyuu nama siyaasaa nurra ciccimaa ka ajaa'ibaan rabbi nu gaffidee beeyta. Ummataaf mishar kan gartee haada biyyee namaaf ooyu achi olitti illee shiruma akkasiitu gannu buuse, asitti illee shiruma akkasii nurra jira. Yaa rabbi nurraa haguutu. Ganda keenya kanaas ta'ee olii saniis rabbiin subhaana wa ta'ala kaatimaa teenya tolcheetti nu haa deebisu. Kanallee bilisummaadhaan rabbi nu haa dachaasu. Wanni hubachuu qabnu duboo, asittis biyya namaa keessa hanga jiraannu qabna malee zalaalam hin jiraannu. Biyya teenya galluus keessummaadha. Biyyi teenyalleen daaruma marrillaa daaruma qarreen ganda irraa deemanii malee gandatti dawaamanii miti. Obboleeyyan kiyya, Oromiyaanis tana hawwannu ammas. وعندما تذكرين ذلك وتتذكرين أننا كلنا إليه راجعون، يا سبحان الله، yeroo gartee addunyaan tun ganda irra dabran tahuu gaafa barree gara rabbii keenyaa deebi'uuf teenya waan jiru nu dhageemti akkaan jechuudha. فنحن ميتون فذلك akkas يجعلك أكثر حرصا على تقواه وطاعته. فأين الأحباب والأقارب والأصحاب؟ يا سبحان الله، yeroo gartee addunyaan tun ganda zalaalam irra taanii miti, ganda irraa deeman jechuun gaafa nu galte, gara rabbii keenyaa deebi'uu keenya beeyna. Gara rabbii keenyaa duunee deebi'uu keenya gaafa beeyne, hojii khayrii irra jajjabaanna. Hojii khayrii irra gaafa jajjabaanne, kaatimaa teenyaan nuuf bareeda. Kaatimaan teenya gaafa nu bareeddee, ganda keenya hoolii sanii waliin dhabnu, wal harkanna insha Allah. Gandi Oromiyaatti illee galuudhaaf qabsoo jabduu nu feesisa. Bilisummaa waan laaftu dhuftuu miti. Qabsoo jabduu, wareegama lubbuu fi qabeenya kana nu gaafata. Jannaninis obboleeyyan kiyyaa, gandi keenya lachuu karraa ari'amne ganda qaqqaaliidha, ganda rakishaa miti. Gandi keenya lachuu keessaa dirqamnaa dirqamnee dhiibamnee keessaa baafamne ganda akkaan qaaliiti. Oromiyaatti illee deebi'uu qabsoo jabduu godhuu nu barbaachisa. Jannatatti illee deebi'uudhaaf qabsoo jabduu godhuu nu barbaachisa. Lachuu keessattuu haa jajjabaannu. Rabbiin gabrummaa tana geenurraa haa guutu. Kanaaf gaafa kaatimaan teenya nu toltee gara rabbii keenyaa deebine, milkiin teenya akkaan akkaan milkii hongoon boodan jirreedha. Obboleessa kiyya, obboleeyyitii, waan ilaaluu qabnu, فأين الأحباب? Obboleeyyan keenya hedduu hool jaalachuu turreen, xiqqeenya keenya irraa kaafnee hanga irra geenyutti hedduudha kan biraa godaananii. Mee isa jiran? Takkaa deebanii wal agarree? Hin agarree baran, takkaa waliin garre nuufi isaan. والأقارب والأصحاب, ollaan keenya kan nuti ollaa isaanii, naannoo isaanii dhalannee, nama meeqaan ta'e meeqa, obboleeyyan kiyyaa, kan durirraa xiqqeenya keenya irraa beekuu turre, haadha abaluu, abbaa abaluu jechuuni turre, abaluu keenya, saahiba kiyya qaalii gaarii kenneen akka ajaa'ibaa wajjin wal qabannee rakkoo fi gadadoo, gaddaa fi gammachuu wajjin qoddachuu turre, hangami hangami? Mee eessa jiran isaan san hundi? Saahiban keenya san hundi eessa jiran? Kutan deebi'anii takkaa nuuf isaa waliin agarre. Nu bira dhaquu taa malee isaan hin dhufan. Nulleen gaafa kunne deebinee saahiboota keenya ka dhiibnee biraa deemne, deebinee ilaaluudhaaf hin teenyu. Yaa subhaanallah, rabbiin rahmata nuuf haa godhu. احذري أختي الكريمة, obboleettii tiyya kabajamtu, qaalii namaa, baqadhu akkaan akkaan. حفظك الله, rabbi si haa tiisu. من حضور مجالس السوء والاختلاط, bakka dhiiraa fi dubartii waliin laaqamtee teessu dhufuurraa akkaan baqadhu, obboleettii tiyya. Akkasumatti bakka teessuma fokkattuu dubartii islaamaa irraa hin tolle deeytee taa'urraa lubbuu tee fageessi. وسارعي رعاك الله إلى مجالس الفضيلة والخير والمحاضرة الدينية والدروس الدينية. Akkana muhaadaraalee islaamaa babbareedduu, teessoo gartee namni rabbii irra wal yaadachiisu, teessoo dubartoonni wal gorsanii waa'ee akhiraa wal yaadachiisan, waa'ee taligaa jiruu isaanii kamitti koofatan wal barsiifatan, bakka akkasii dhaqiitii taa'i. Bakka nama hamattuu, bakka dhiiraa dubartii waliin laaqamtuu hin taa'in. إذا أعجبك كتاب مفيد فحري بك أن تعرفي أخواتك المسلمات. Yaa obboleettii too, kitaabota tokko tokko fuudhii muxaalii dubbisi. Kitaabota waa'ee akhiraa si yaadachiisan, kitaabota risaalaa, kitaabota waa'ee dubartoota haasa'u, waa'ee ibaadaa si barsiisu dubbisi. Faayidaa yoo kitaaba sanirraa argatte obboleeyyan keetiif illee qoodi. Kitaaba sanillee obboleeyyan keetiin gahii. Waan achirraa argatte afaanillee obboleeyyan keetii himiifi bakka walitti dhuftanitti, bakka wal geessanitti. Akkaan obboleettii tiyyaa, احرصي على قراءة القرآن, quraana qara'uu irratti akkaan bololi, akkaan bololi, akkaan bololi. Obboleeyyan keetillee akka quraana qara'an isaan barsiisi. Insha Allahu ta'ala bilbilaatu hedduu jinqaa jira. Yoo rabbii keenyaan taate yeroo biraatti deebinee wal agarra. Mee irraa basumatti nagayaa walitti haa dhaammannu. Obboleeyyan kiyya, rabbiin subhaana wa ta'ala gabrummaa nurraa guutee ganda keenya kajannataa sanittis nagaan rabbiin warra deebinu haa taasifatu. Oromiyatti illee warra bilisummaadhaan nagaan galu rabbi nu haa godhu. Gabrummaa biyya lachuu tuugee rabbi nurraa haa kaasu. Asittis gabroomne achittis gabroomuu rabbi nuun haa didu. Asitti illee bilisa, akhiratti illee bilisa rabbi nu haa taasifatu. Ganda lachuuttuu milkaa'u nama rabbi nu haa godhu. Khasaaraa biyya lachuu rabbi nu haa lagu. Asittis jiruu xiqqeenyaa tana jiraannee achittis jiruu xiqqeenyaa jiraachuu rabbi nuun haa didu. Asitti illee milkii, akhiratti illee milkii rabbi nuuf haa qoodu. Irra booddee jecha keenyaa guyyaa addunyaarraa fuula isaa galuudhaaf deemnu, irra booddee jecha keenyaa shahaadaa kalimatu laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah rabbi nuuf haa godhu. Warra gartee shahaadaa isaa qabatee addunyaarraa galuu rabbi nu haa taasisu. Aadaa du'uu nurraa haa guutu. Insha allahu ta'aalaa warra deddeebi'ee yeroo hundaa wal arku rabbi nu haa godhu. Warraaf asumaan nagee walitti dhaammannaa. Naa jajjabaadhaa, naa jiraadhaa. Hunda keessanuu bakka jirtanii rabbi isin wajjinaaf haa jiraatu. Hamtuu fi hattuu rabbi isinirraa haa qabu. Insha allahu ta'ala yeroo biraa deebinee hanga wal agarrutti irraaf asumaan naga walitti dhaammannaa. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى لقاء آخر.